Hin qabu, fardillee kunooti, meedalleen kinooti, anis asuma jira, atis asuma jirta, dhaabattee akka fiilmii ilaalta cidha kiyya jedheeni biraa ka'ee deemee jechuudha. Yaa maqaa namaa kaasuuf yoo hin taane ayasfalligim. Innaa achi booda osuma jennuu sagantaa mara qopheessinee sagantaan mana nyaataa gahee, sagantaan mana nyaataa yeroo gahu akkuma carraa mana nyaataa Addis Future, by the way, mana warra nyaata mana nyaata Addis Future irraa nyaadhaa, irraa ajajadhaa. Wallahi Addis Future cidha keessan irratti illee, cidha keessan irratti, waan feetan irratti, hogguu yoo cidha taatellee, yoo lidatii taatellee, waan feetan sagantaa feetaniif nyaata yoo barbaaddan warra Addis Future irraa ajajadhaa. Isinii galee, warri Addis Future haa galatooman. Kiyaaroo ka namni kun hundi akkatti si wajji dhaabatu, nu yoo si wajjin dhaabanne manni nyaataa kenna maal, mana nyaata Oromooti jechuun maalifii jedhaniit 50% discount, 50% discount. Warri sun 50% waan si taateef kiyaaroo nuti sii qannasnee sii hojjannaa jedhanii, akka isin argitan sanitti ummanni sun, ummanni warri Alex Taayyee faanti irreecha malkaa kiyaar jettee dubbataa turte sun hundi isaa akka salphatti osoo hin taane warri mana nyaata Addis Future itti qophaaheet waan isaanirraa eeggamu ol fiigalee nuu godhan jechuu, haa galatooman. Mana nyaata Oromoo jee. Wallaahi mana nyaata Oromooti warri Addis Futureiin, mana nyaata Oromooti warri Addis Future. Galatoomaa, haa galatooman. Osoo of hin jajin, osoo baay'ina namaa dhufurratti advantage qabnaarra nutu dalaga nyaata jedhanii mormii takkan godhin 50% discount, deem dalagadhu kiyaaroo, homa nyaataa bichaa kafaliitii si haa dalagamuu naan jedhan. Sii galee, akkasii Muusaa Hashim sagaxee maqaa namaan kaasin as jalatti. So warri Addis Future galatooma. Manni nyaata Addis Future cidha kiyya na bareechitanii, ummata kiyya naa nyaachistanii, naa obaastanii, naa galchitanii, galatooma, galatooma. Oromoon immoo bitaa mirgarraa sii galee yeroo san mataan kiyya kun natti ulfaate yaadunu ummata san hunda nyaachisuun hin ulfaata. Achi biratti garuu bitaa nagalee bitaa mirga laalee nama dhabee intala Oromoo haadha qabeenyaa jabduu takka biyya Austraaliyaa jirti. Yaa maqaa isiin kaasu of duratti hin galatoonfadha waan dhufaa jirtuuf jennaan, gaaf isiin biyya kana dhufte affeereni ka isin beeksisu biyya Austraaliyaa irraa itti bilbileen bar akkana adaadoo waan akkanaattu na mudate, namni immoo baay'atee humna kiyyaa ol tahee, ani immoo ka galmaatu qarshii Itoophiyaati yoo laakkoyte miliyoonaa olii, ka nyaatallee akkasii, akkam goone jennaan, maal barbaadde kiyaaroo, akkana akkana akkana, qarshii 1,000,000f jettee muraan jette, qarshii 1,000,000, qarshii 1,008,000 osoo ani itti haasa'ee hin finne akkaawuntii kiyyarra naa galchite. Sponsor mana nyaata warra nyaata Addis Futureiin nama 1000 ol nyaatan san kan kaffale haadha qabeenyaa Oromoo takkittitu kafalee jechuudha. Haadha qabeenyaa Oromoo takka nama akkas guddatu san jechuudha. So kun jaalalli namaa, nama Rabbi jaalatu namni illee jaalata. By the way, an homaa godheeti miti. An mucama durriyyee tokko yoo isin agartan garuu Oromoon akka ilma isaatti, akka obboleessa isaa xiqqaatti, akka obboleessa isaa hiriyyaatti akkasittiin guyyaa kiyya naa miidhaysitee, guyyaan kee haa miidhagu, addunyaaf aakirallee tolii. Maqaa isii icciitimaan qabadha. Gaaf isiin Dubaay dhufte garuu isinitti himuun immoo hin oolu. Achitti yoo as deebine immoo hiriyyaa kiyya immoo Alii Xayyibo, obboleessa kiyya guddaa, obboleessa kiyya guddaa dhufee, maal kiyaaroo, uffanni maal wantaan maal kun akkana maal godhattee jirta jedheetu. Yeroo san inni Itoophiyaa jira, garuu direct transfer yoo xiqqaate qarshii Itoophiyaa 700,000 naa erge. Thank you. 700,000 eenyullee namatti hin kennu. Har'atti qarshii 700,000 naa kenne. Galatoomi, Alii Xayyib Ishaaq, gurbaa warra Baalee. Maal godhaan abbaa qabeenyaan akkasii jinnii jechuun dhiirri laatte godhe. Goonni ka biyyaa lole, arjaan ka gootaa tole, wal arginee bolole jedhe Umar Suleeman. Innaa bareeduun guyyaa sanii, toluun guyyaa sanii. As biratti immoo Muktaar Adeeroo, weellisaa Muktaar Adeeroo itti bilbilee akkana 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 jennaan, "Hay, an Dirra Dhawa dhaladhe, jaartiin tee Dirra Dhawa dhalatte." "Ani jaartii sitti fuudha malee kiyaaroo akkasii miti, koottu," jedhee ofii isaatii tikkeetta muratee. Muktaar Adeeroon eenyullee hin godhu baay'ee, namni ofii isaatii tikkeetta muratee sii galee kachi jedhe jechuudha. Ofii isaatiif ka'ee dhufee Muktaar Adeeroon cidha kiyya irratti argame, guyyaa kiyya naa bareechee jechuu. Haa galatoomu Muktaar Adeeroo. Haa galatoomu Muktaar Adeeroon. Innillee Shukrii Jamaal immoo itti bilbilee, "Kiyaaroo," naan jedhee, "akkan yoo an dhufe guyyaan kee hin tolaa," naan jedhe Shukrii Jamaal. Yeroo san namni baay'een keessan Shukrii Jamaal akka Itoophiyaa jiru beektan, garuu miti. Abbaa feetan gaafadhaa. Shukrii Jamaal London ture. London irraa ka'ee si galee, London irraa ka'ee qatti jedhee ofii isaatii tikkeeta kutatee naa dhufe. Haa galatoomu Shukrii Jamaal. Kiyaaroo obbolummaan waggaa kudha meeqaa, bara qabsoo, bara bilisummaa, bara meeqa waa meeqa wal wajji dabarsinee, akkamitti an sargii keetii irratti hin argamne, Kiyaaroo? Dhuguma immoo Shukriin erga Dubaay dhufee turee jira. Namni baay'een isa hawwee jira arguudhaafis. Sii galee, kun hunduu cidha keetii irratti haa hafu, rakkoo hin qabu jedhee dhufee guyyaa kiyya irratti argame jechuudha. Weellisaa Shukrii Jamaal, obboleessa koo, horii buli, sagaleen tee haa dhagayamtu. Jiraa dhiisii du'aanuu haa dhagahu sagalee tee. Innaa abbeeraa kiyya immoo Ameerikarraa ka'ee natti fuudhuuf jecha kennaawwan yoo xiqqaate uffattoota, boorsaa, maal, jinni waan meeqa kanuu maqaa isaan beekne, biraandiiwwan meeqa, shaanxaa guutuu, shaanxan yeroo boola irratti isa simadhu isin argitan sun hundi isaa kennaa inni nuu fidee dhufeen kan guutame. Abbaa jechuun akkasina wajji deemee rifeensa narraa ciree, na tolchee, na bareechee, haga uffannee achii iddoo hoteelatirraa gara galmaa baanutti na wajjiin dhaabatee na bareechee. Abballee qabaachuu wayya sammuu ka qabu. Haa galatoomu. Salphaa miti. Sii galee, sanii Abdiisa fi Malkaan waan kana barreessanii harkaanis lafaanis natti hin hafne. Batalee obboleettii tiyya Jamiilaa Kaliil, intala abbeeraa kiyyaa, galatoomi. Dhangaa hojjattee naa fidde bakkaan jirutti. Abbaa Giddii meeshaa manaa guutuu, firiijiin hin hafne, ka nyaata ho'isu hin hafne, ka nyaata dalagu hin hafne. Abbaan Giddii firiijirraa ka nyaata ho'isu, maayikiroovirraa, meeshaa maashina uffata dhiqu guututti, abbaan Giddii guutuu isaa meeshaa manaa wanni tokko osoo hin hafin nuu fidet. Lammaffaa markaba gubbarratti bashannanu san illee nyaataa dhugaatii uummataa guutuun guututti kafalet. Abbaa Giddii jechuun kama dhugaa, nama kabajamaa, nama jaalatamaa. As biratti immoo Harargee, afooshaa Harargee, afooshaa Harargee. Kiyaaroo, ati ilma keenya, gaafa nuti soddoomte ilma keenya taate jedhanii uffata aadaa adaadii isin agartan saniin shaggooyyedhaa fi helleedhaan galma san miidhaysanii homtuu ciin akkasii hin taane baay'isee. Yoo fotoon hin kaa'amne, akkaataa waraabbii wanni tokko tokko kan wanti jeeqamee hin jira. Sun immoo baay'ina namaatu irraa homa.